الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. أولا، صلاتك إن ربي نرها فول صلاة إسبرتي جالتم ربي نها. صلاة ضيعك الله كما ضيعتني، أبونا بليستي ربي سها بلئس، صلاة نمان جدت إن ربك اسم الرانقودين حاجة كنا ربي نهاغوتو ما من جنا يا كيس ربي سنهاغوتو. قلبي جيتو، قلبي بشان قبض قلبي تين قلبي كسر ربي هاتاس. رسولك إن عليه الصلاة والسلام، حديث أبي هريرة كيست الذي روى البخاري رحمه الله رحمة واسعة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع. أكن جد النبي محمد عليه الصلاة والسلام: ibiddan seenu رجل بكى من خشية الله، namichi sodaa rabbiitiif jedhee bo'e ibiddan seenu hanga aanan gurdhuu keessaa bahan gurdhutti ol deebi'anitti malee. Aanan gurdhuu keessaa bahan gurdhutti ol deebi'an yaqi hin deebi'an, gonkumaa ibiddan seenu jedhan rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Namni sodaa rabbiitiif boohe ee waa milki isaa. Umar ilma Khaxaab رضي الله تعالى عنه أرضاه، ka seenaa isaa nami guddinni gurraa qabu, Umar sababaa sodaa rabbiitiif kan boohe boqoon isaa qotamtee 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 boolloofte jedhan Umar ilma Khaxaab رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أفمن هذا الحديث تعجبون، أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون، وأنتم سامدون، فاسجدوا لله واعبدوا. أفمن هذا الحديث تعجبون. قرآن كان أجائبتني، قرآن أجائبتني، قرآن مال الفتني، إن كفلتني إن بوتني جل رب جل وعلا. ويخرون للأذقان، ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. رب قرآننا كانها سولالا جل وعلا. مؤمن جتون، نما الله أمن جتون، ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Warra dubbii rabbii yoo dhagahu imimmaan irraa dhangalahan jedha rabbiin keenya جل وعلا. Rabbi keessa nu haa oolchu. Hadiisa ajaa'iba tokko isinii hima xumura irratti. سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Nama torba rabbiin guyyaa qiyaamaa in gaaddiseessaaf, guyyaa gaaddisa isaa malee gaaddisii nama takkaa hin jiru, ka namni bakka uf kaahu dhabe, ka bakka dhaabbatu dhabee rakkate, ka aduun aga taakkuu takkaa namatti kalooftu, guyyaa san rabbiin nama torba in gaaddiseessaafi jedhan. Torban keessa rabbi nu haa galchu. Ilaahii keessa nu galchi. Nama torban yaa rabbi keessa nu galchi. Torban kee jirtan nuun jedhi ilaahi kiyya. Torban tokkoffaan eenyu? إمام عادل، imaama bulchaa itti hidhatama, dura deema, hoggana dhugaan bulchee, dhugatti hojjetee, haqaan araarsee, haqaan bulchu kanattu guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jalatti gaaddisiifate haara fudhata jedhan rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Tokkoffaa. Lammaffaan وشاب نشأ في عبادة الله، dardara, qeerroo, shabaaba, gurbaa ibaadaa rabbii keessatti guddatee arrii baasee jedhan rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Lama. Sadaffaan warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Namicha wayta masjidaa gabbahe aadaanani laata, saatiin gahee laata, yeroon hin geenne jedhee qalbiin isaa masjidatti rarraatuttu guyyaa qiyaamaa gaasdida arshii jalatti gaaddisiifata jedhan Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Keessa Rabbi nu haa galchu. Hagam jira? Sadii jiraami? Narraa narraanfatina. Afraffaan ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Dhiira lama yookaan intala lama, gurbaa lama Rabbiif jedhanii wal jaalatanii, Rabbiif jedhanii wal qabatanii, gosteen kan jedhe, fira kiyya kan jenne, muslimummaaf wal qabatanii, nyaatanii waliin dhuganii, waliin bobba'anii, waliin galanii, waliin nyaatanii waliin dhugan, ka wal qabatan, ka wal jaalatan, isaanittu guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jalatti gaaddiseeffata jedhan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Hagam jira? Afur. Hagam inni hafe? Sadii tafe. Hin hubbaane maal? ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله رب العالمين. Gurbaa intalti bareedduun midhaagduun teettu toltu, deemtu bareeddu, ta foon guddattu, ta wayta laalan gurbaan laalee irra of qabuu hin dandeenye, "Kootu gurbaa, haraama zinaa natti raawwadhi, natti hojjedhu, natti koottu, natti gali," jettee, "Aboo an Rabbi sodaadha," gurbaan jedhe guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jalatti gaaddiseeffata jedhan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Ta koottuu jedhan dhiisi, ta amma deemnee barbaadanna maal goona duuba? Subhaanallah. Akkasumaa misi? Rabbi nu haa baasu. Agamin naafe? Lama tafe. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان جافة namicha sadaqatee sadaqaa isaa harki mirgichi wayta kenne bitaan quban qabne jedhan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Jechuun maal? Namicha wayta sadaqate na arga, agam kenni, 100 kan 100,000, 50,000 hin jenne, naman naan himin, maqaan naan dhahin, maqaan kiyya ilaahi kiyya bira qura qaba hoo jedhe kan kenne guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jalatti gaaddisa argata jedhan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Jaha jahami torbaffaa xumura irratti ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Gurbaa qofaa bahee wayta bi'iti irriibaan barangeeta kee seentee oo'ifatte, wayta jaartiin rafte ifaa dhaamsee, "Ilaahii quba na qabda," biiti sheeka naan jetti, biiti bulchaa naan jetti, biiti jaarsa naan jetti, biiti ogaaski naan jetti, ati maal naan jetta Ilaahii, oduun tiya si biratti maal jedhee imimmaan dhangalaasee jedhan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa qiyaamaa kanattu gaaddisa arshii jalatti gaaddisiifata jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Torbanu keessa Rabbi nu haa galchu. Torbanu keessa Rabbi nu haa galchu. Warra torbanu argatu Rabbi nu haa taasisu. Qalbi teenna Rabbiif jettee taboottu Rabbi nu haa taasisu. Wallaahi qalbiin nu goggogee misi. Ta wayta Qur'aanii Rabbi qara'amtu lafuma tatteenne laal. Qalbi teenna Rabbi nu haa jiisu. Guyya tokko Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Abu Bakr Siddiq ni la'atiq. Umar bira dhufe, Umar ilma Khattaab. "Yaa Umar, Rasuulli gaafana hin jiru, du'ee jira Rasuulli keenya. Gabbahi Ummu Ayman ziyaarra," jedhe. Ummu Aymaniin tuni ta Rasuula keenya guddifte alayhi salaatu wassalaam. Ta amrii Rasuulaatiin dhaabbachaa turte. Ta gudeeda isii irratti Nabi Muhammad guddate alayhi salaatu wassalaam. Ummu Ayman ziyaarra, akkuma Rasuulli keenya ziyaaru alayhi salaatu wassalaam. Haa deemnu jedhe. "انطلق بنا إلى أم أيمن." Nun kai yaa Umari kiyya, maa teetta? Qofeeffattee na dura hiyyoommatte. Rasuulli keenya biraa godaane. In ziyaarra, nuun ka'i jedhee. Umar waya isaa marxifatee manaa bahee wajji deemanii wayita mana Ummu Aymanitti dhiyaatan. Ummu Ayman jara lamaan achi deemu agartee naan bakat imimmaan dhangalaafte in bootte. Itti deemaa dhufanii Abu Bakr Siddiiqin al-Atiiqa radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Yaa haadha teenna, yaa Ummu Ayman, maaltu si booche? Isiin duri Rasuula Rabbiitu ziyaara. Amma nama ziyaaru dhabdee Umarfaan itti dhufnaan bootte. Maaltu si booche jedhanii. أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ربي النبي محمد سجالا فرتي جنان بوتي، وان نبي محمد ربي قبيسيتك الله برجلت جالا إن بيت ما بوت جدنين. فقالت: والله لا أبكي أني لا أعلم أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan Rabbiin Nabi Muhammadii qopheesse wallaalee, waan Nabi Muhammad Rabbiin fudhate ka achi jirutu Allaha bira jirutu caalaa wallaale hin boonne. ولكني أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء. Wanni na booche, yaa obboleeyyan tiyya, yaa Abu Bakr, waxyii durii Nabi Muhammaditti bu'utti, Qur'aana durii samaa irraa roobuttu amma dhaabbatee na booche jette. رضي الله تعالى عنها وأرضاها. أبو بكر.